Walaakin 25 irra, 2025 irra, 26tu irra gartee hadhooytu, irra gartee halaaka ta'a. Soomanni dhiyaate qofa afoonaa lillaahi. Warri isin dubbanne, warri gartee wanni afoonaa lillaahi, dhiifama naa godha, afoonaa lillaahi, afoonaa lillaahi. Ummata arrabsite kana TikTok irra sii tatta'an jaani. Mee gartee 25 tana waan jenne hin beeynu, dilii teenya Rabbi nu haa araaramu. Egaa jara keenya. Mee 25 tanaa wayyamoo 26 turra hammaataa? Wallaahu alam, Rabbi haa beeku. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u, alhamdulillah. Rabbii nagaya walitti nu deebisee. Amanni haareyni akka gartee dhaloota gartee Nabiyullaa Iisaa irraa lakkaawwatan, lakkoofsi gartee Awurooppaan lakkaawwattu laalla, amanni haarayni isaanii boru seenaa. Hadiis sahihaatti Rasuulli salawaatu Rabbi assalaamu alayhi iida gartee isaan godhan, iida awwalu sana, amata dura gartee amata haaree, amata gaafa Rasuulli Madiinaarraa, Makkarraa Madiinaa dhufee achitti arke. Aboo lakkii, gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala isiniif jijjiiree jira iida lamatti, Iidul Adhaa wa Iidul Fixrii jeen, iida Arafaatii fi iida soomanaa. Wanni irraa dubbachuu feene kanaa miti. Amata gartee 2025 25 kana, 25 kana maalit dabarsinee, maal dubbannee, namuu gartee hin beeynu, badii dalayne hin beeynu, maasiyaa dalayne hin beeynu, kadilii gurguddoo dalayne ni beeyna. Waan afaaniin dubbannee, arraba nama arrabsinee, waan nama goonee illaa hin beeynu. Cufaaf Rabbi haa araaramu. Ahsaahu Allahu wa nasuu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin wali qabee, isaan immoo ni dagatan. Waan isaan irraanfatan wali qabneefii jirra jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaakin 25 irra, 2025 irra, 26tu irra gartee hadhooytu, irra gartee halaaka ta'a. Maaliif jennaan, namni kun gartee lakkuma achi siquun, lakkuma diin irraa fagaatuun, lakkuma gartee ilmii tanan baranneen, li'annahu namni irra guddaa nama gartee social miidiyaan waa barachuu irraa heewasee jira. Waa barachuu irraa heewasee jira nama kana. Mashguula godhee jira. Busy godhee jira. Namni gartee Quraana qara'uu hin qabu. Idan duuba gartee akkami tiifanna, akkami arraba keenya kana tiifanna? Rasuulli salawaatu Rabbi asalaamu alayhi jee: "Man kaana yu'minu billaahi wal yawmi al-aakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Aboo, namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti amanu, falyaqul khayran aw liyasmut, ammaa khayrii haa dubbatu, ammaa ofirraa hawsu. Waan gaarii haa dubbatu, amma haa hawsu. Waan jee Yahyaa ibnu Mucaaz: "القلب كالقدور تغلي بما فيها." القلب qalbii namaatun كالقدور akka okkoteeti. Okkotee waan isii keessa jiruu danfisa. Okkotee waan isii keessa jiruu falaq falaq ja'a. Shummoon keessa jiraattus, ruuzni keessa jiraatus, uuma adda addaa jechuudha. Okkotee waan keessa jiruu danfisaa ja'an. وألسنتها arrabni waan gartee qalbii keessa jiru hammaara. Arrabni waan qalbii keessa jiru hammaara. Akka gartee cilfaan yookaan maankaan okkotee keessa waan jiru hammaarutti, shummoo taate, maal taate, foon tahee, maankaatti gad darbitee okkotee keessaa waan okkotee keessa jiru baafta. Okkotee shuummoo qabaattu shuummoo baafti. Ruuza keessatti affeeltu ruuza baafta. Foon ta'u foon baafta. Jechu. Fanzur ila rajuli hiina yatakallamu je. Fanzur ila rajuli, mee gurbaa tokko laali wayta inni dubbatu. فإن لسانه يغترف لك بما في قلبه. Arrabni isaa diimaan isaa kun waan qalbii isaa keessa jirtu sii baasaa je. Waan onnee isaa keessa jirtu sii baasa arrabni. Dhugaa wallaa. Namayyi waan isaan keessa jiru gartee baasa, social media kanarratti. Sii baasaa jechuudha. Zamana gartee nam tokko tokko hin dhageenye, zamana gartee namuu dubbatu, waan fedhe dubbatu, yatakallamu maashaa kayfa yashaa, waan fedhe dubbataa, akka fedhe dubbataa, waan fedhe ja'a. Akkuma gartee arraba keetiin nyaata gartee nyaattutti, kadhalika tut'imu maa fi qalbi rajulin min lisaanihi. Ajaa'ibaa bar. Akkasitti qalbii gurbaa keessa waan jiru arraba isaatiin nyaatta, dhandhamta. Waan isa keessa jiru arraba isaa si dhandhamsiisa, arraba isaa baasa waan as keessa jiru. Ilaali dubbii ajaa'ibaa. Fatazuuqu maa fi qalbihi min lisaanihi kamaa tazuuqu maa fi lquduuri bilisaanika. Akkuma gartee waan okkotee keessa jiru arraba keetiin dhandhamtutti, waan gartee onnee gurbaa keessa jirullee arraba isaatiin dhandhamta. Ahaa, nama kana kanaa keessa jira agartee. Nama kana dubbii kanaa keessa jira agartee. Duuba ni gaafatame Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Su'ila annabiyyu sallallahu alayhi wasallam aktharu maa yudkhilu nnaasa annaar. Mee jaanii, yaa Rasuulallah, irra guddaa nama kana maaltu ibidda naqaa? Namayyuu gartee Rabbiin ni kadhanna, subii salaannee, yaa Rabbi, ibidda sin maganfanna, yaa Rabbi, jannata nuu qoodii janna. Walaakin subii salaannee gizee gartee ol baane, bikka adda addaa, social mediatti, bikka taaziyaatti, bikka adda addaatti namuu aara baafata. Dur beeytaa, namni amma bikka aruudaatti haasawee firraa baasa, amma nama bira haasawee firraa baasa, amma bikka taaziyaatti haasawee firraa baasa, amma qabrii irratti haasawee firraa baasa. Amma bikkitti fi haasawanii firraa baasan kunoo ni jira. TikTok namuu gartee waan fedhe chirra firraa baasa. Dubbataa jechuudha. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi: laa yastaqiimu iimaanu abdiin hattaa yastaqiima qalbuhu. Iimaanni gurbaa gadi hin dhaabbattu hanga gartee qalbiin istiqaamaa ziqii qabaattutti. Walaa yastaqiimu qalbu hattaa yastaqiima lisaanuhu. Qalbiin gartee istiqaamaa ziqiin qabdu hanga gartee arrabni ziqii qabaatutti. Istiqaamaa qabaatutti jechuudha. Adaba qabaatutti. Arrabni isaa yoo zikriidha moo maal godhaa? Laal, arrabni isaa. Arrabni isaa kun gartee gurbaa kana zikrii godha moo? Zikrii godhee Rabbi faarsa moo? Moo waan gaarii dubbata moo maal dubbataa? Namu osoo gartee laalle, 2025 ma waan goone yoo laalle irraanfannee jirra. 26f qophaa'u jira namuu jechuudha. Aktharu maa yudkhilu nnaasa annaar, irra guddaa ilma namaa kana wanni ibidda naqu, alfamu walfarju je, afaanii fi qaama saalaati je. Irra guddaa wanni ibidda nama naqu alfamu walfarji. Famii afaan irraa, duba arraba irraa tokko. Irra guddaa wanni nu kasaaru jiru arraba keenyaa jechuudha. Hanga gartee namni kun waa abaluuf Rabbiin hin dhiisuuf, abaluu gartee itti gubachuuf ta'a. Wallaahi, abaluu ati gartee Rabbi si dhiisuu hin taa'u. Ati warra ibiddaati. Abalu warra jannataati boo. Jennee hanga murtii goonu takkatti. Akka gartee hadiis sayyaatti gaaf tokko gurbaa warra banii Israa'el kaana rajulun walladii gurbaa gartee warra nu duraarraa tokko akkaan gartee gorsa nama ibaadaati tokko immoo gurbaan jallaa gizee gartee argu cufa aboo rabbi sodaadhu waan akkanaan godhin jaan badiirra gizee arge ammaas guyyaa kaan nasiiba gizee gartee inni karaa deemu arka ammaas aboo rabbi sodaadhu taa'i waan akkanaa irraa dhiisi waan kana guyyaa kaan bu'aati sitti na erganii sinna erganii jeen inni itti heddummeeysinaan jechu wallaahi laa yaghfiru allaahu lifulaanin jedhuuba wallaahi rabbiin siin dhiisu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siin dhiisu jeen mee laal nama kana ni gorsita itti himta kana achi ati gartee yoo guyyuu badiirratti agartee utaaltee wallaahi rabbi siin dhiisu maal quba qabda ati rabbi biraa isaan lachuu du'anii rabbi bira dhaqan kunis yeroon isaa geesse du'e kunis du'e achi rabbi bira waliin dhaqan man dhalladhii yata'allaa kami mee kakaatu san ka gartee rabbiin hin dhiisuuf jee kakatu san kami qotu ati maali beeyte maal beeytaa gartee na biraa gartee waa agarte egaa yata'allaa alayya jechuu annii laa aghfiru li fulaan akkana na baluuf hin araaramne maali maaliif akkas jette innii ghafartu lahu wa ahbattu amalaka ani isaaf araarame ati dalagaa tee sirraa balleeyse deem gara ibiddaa hadiisa riwaayaa muslim abi hurayraa waan jee takallama bikalimatin awbaqat duniyaahu aakhiratahu jee jecha tokko dubbate jechi tokkichaan san duniyaa fi aakhiraa isaa duraa balleeyste laal jecha tokko dubbate jechi tokkichaan duniyaa fi aakhiraa isaa duraa balleeyste jee abu hurayraan wallaahi jecha tokko ka duniyaa fi aakhiraa teenya nurraa balleeyste hedduu jira jechuu sooshaal miidiyaattis walaa lafattis qilleensarrattis arrabuma kanaa hin beeku arrabuma kanaa kana jennee gartee waa hedduu laayinuu jechuudha. Duuba waan ajaa'ibaa hadiisa Anas ibnu Maalik odeesse. Tuwuffiya rajulun min as-sahaabati gurbaa tokko du'e gartee ka sahaabaarraa faqaala rajulu abshir biljannati jeen abshir booti du'e bar gurbaan abshir ati warra jannataati abshir biljannati oo ati jannataan milkooyte abshir jeen akka warri keenya gartee hayboo inni moo warri warra jannataati bar warra jiru tokko nagarreeti janaazaa gartee gurbaa isaanii ka du'e ammaa fira isaa ka du'e inni moo inni warra jannataati yeroo inni jannata kophee seenaa mee hadiisa kana dhagaye kajollatti tuwuffiya rajulun min assahaabati فقال الرجل أبشر بالجنة جين أبشر جنة قمت بو أبشر بالجنة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي وما يدريك ما تسبيسبو لعله يتكلم بما لا يعني maaltu si beeysise gurbaan kun maalaa yaanii waan hin taane dubbachuufaan mala dhalkunoo akka kiyyaa fi keetii wamaa yudriika maaltu si beeysise la'allahu takallama fiimaa laa yaanii gurbaan kun gartee ni dubbate waan la'allahu takallama dubbachuun mala gartee fiimaa laa yaanii waan faayidaa hin qabne waan bu'aa hin qabne. Ow bakhila bimaa laa yanqusuhu, ammaa waan isarraa waa takkan irrifnetti dooynoome, qorqode. Karaarra sadaqaa naa buusi jaaniini, yoo qarshi takka kanne, qarshi takkittiin san waan inni qabu duraan irriftu. Usee bira kutee debre. Ow bakhila sin jechu jiraa bar. Ow bakhila, ammaani dooynoome. Dooyna ta'e, bakhiila gartee qorqodaa ta'e, bimaa laa yanqusu, waan isarraan irrifne. Ammaa maalaa yaanii waajee maaltu si beeksise? Ammaa odoo waa gartee wayii waa qorqodeeti, waan isarraa waa takka hin irrifne irraa qorqode je'een. وفي لفظ: إن غلاما استشهد يوم بدر، يوم أحد، إن غلاما استشهد، شهيد ni du'e jechu. استشهدان nama du'e gartee يوم أحد، gaafa Uhud jechu. فوجد على بطنه صخرة، فوجد ni arke, gurbaa mucaa san irratti, على بطنه garaa isaarra gartee maal, صخرة dhagaa, مربوطة من الجوع beelarraa garaa gartee dhagaa fidhee san irra du'e. فمست أمه التراب عن وجهه, fuula isaarraa biyyee kana gootee haati, وقالت: هنيئا لك يا بني، لك الجنة jetteen. Lola Uhud irra du'e, lola Uhud irra du'e. Sigalee maal jetteen? هنيئا لك يا بني، لك الجنة, jannataa siitee, abshir yaa ilma kiyya. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما يدريك, maaltu si beeysise? Maaltu si beeysise? Nama gartee fakkeenya jihaada irra du'e, abalu bar shahiideedha, inni shahiidummaa harkate. يا أخي, باب لا يقال فلان شهيد je'ee gartee imaam Bukaarii fida. وما يدريك, maaltu si beeysise? لعله كان يتكلم فيما لا يعنيه, waan ما لا يعني, waan faayidaa hin qabne dubbachuun mala mucaan kun, maaltu si beeysise? ويمنع, ammaani dhoorka, ما لا يضره, waan isan rakkifne dhoorkate. Ammaa nama dhoorkate ma waan isan rakkifne. Akhiiran dhaamsa tokkoon gartee dhaamuu fedha. Warri gartee amma dura ka nama hamate, ka nama miidhe, ka nama kan akka malee godhe, warri nama miitan, warri nama kan akka malee gootan, dafaati nama miitan dhaqqabaatii dhiifama gaafadha. لذا أوصى النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii ni dhaame. Hadiisa ajaa'ibaati, hadiisa kana dhagahe. أوصى النبي صلى الله عليه وسلم أمته بقول: من كانت له مظلمة لأخيه, aboo namni obboleessa isaa miidhe, من عرضه naamusa isaa gartee isa arrabsuun, isa akka malee godhuun, laalmee dhaggeeffadhu. من كانت له مظلمة لأخيه, ee guyyaan qiyaamaa odoon dhiyaanne, aboo namni gartee obboleessa akka malee miidhe, obboleettii akka malee miidhe, obboleettii muslimaa takka, obboleessa muslimaa tokko namni akka malee godhe, من عرضه naamusa isaa, أو شيء فليتحلله, dafee halaalaa godhatu. Duniyaa tanarratti dhiifama gaafachuun, akkanaan si godhe je'ee, فليتحلله منه يوم اليوم, arraan tana jechu, قبل أن يكون دينار ولا درهم, odoo diinaaraa fi dirhamni gartee guyyaa qiyaamaa san qullaa dhaqa. Namuu qullaa dirree qiyaamaa dhaqa, namuu qullaa dirree qiyaamaa dhaqa. قبل أن يكون دينار ولا درهم، إن كان له عمل صالح, yoo qullaa dhaqee waa takka hin qabaanne yoo gaafa qiyaamaa, yaa rabbi, irraa naa fuudhi, ana kana na arrabse, yaa rabbi, ana kana na fotteeyse. أتدرون من المفلس jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Aboo nama gartee miskiina namaani beeytanii jeen sahabaa gaafate. Eeni beeyna, miskiinii nama meeshaa manaa hin qabne, nama waa takka maallaqa hin qabne, waa takka hin qabne jedhaniin. Lakkisanii mijeen. Miskiinni deegni namaa, miskiinni namaa nama gartee mayyaati yoom alqiyaama salaataan, zakaadhaan, hajjiin, umraa, waan gartee dalage, kheyrii dalagate, gartee gaara geewu nama dhufu. Jannataan itti seene jee waan suwaaba gaara geewu hin dhufe boo. وقد شتم هذا وأكل مال هذا وضرب هذا وسفك دم هذا. جلال kana dhiiga gannaqe, kana ni tume, kana horiirraa nyaate, galee kana ni hamata, kana gartee kana godha ala oofiga. Salfii dhaabbatanii gartee yaa Rabbi irraa nuu fuudhi, irraa qicee, irraa qicee, irraa qicee. Rabbiin subhaana wa ta'ala irraa qicee fi salfiin ganaan dhiyaattu hin agarree. Warra gartee gosa namaa tana guutuu arrabsu, kutaa namaa guutuu arrabsu, shanyii namaa guutuu arrabsu, shanyii isaa faarsee shanyii isaa ol fuudhaa bara shanyii namaa arrabsa. Akkam ta'uu ta'e isa gaafa qiyaamaa qabriitti akkam taata? Haya, mee eessatti shanyii dila kana eessatti agartee dhiifama gaafatta? Amma gizee soomanni dhiyaate qofa afoo inaa lillaahi, warri isin dubbanna, warri gartee wanni afoo inaa lillaahi, dhiifama naa godha, afoo inaa lillaahi, afoo inaa lillaahi. Ummata arrabsite kana TikTok irra sii tatta'an jaani. Warri ati arrabsite kun TikTok gubba tatta'a. Tokko lama ka dubbatte ka ati afoo inaa lillaahi jettuun, dhiifama jettuun, TikTok irra tatta'anii. Gosti guutuun ati arrabsite TikTok irra tatta'anii. Warri baadiyyaa ka ati gartee akkasitti arrabsite sana achirra TikTok irra tatta'anii hin tatta'an. Ee, nama tokko lama ka gartee TikTok irraa ka arrabsite dhiifama jettaan. Galee? Yoo gartee gaafa qiyaamaa waan takka hin qabaanne hoo? Duuba akkasitti waan qabu cufa hiree aboo fixee gurbaanii maaliin irraa isinii fuudha? Yaa Rabbi, nuti irraa nuu fuudhi. Dilii isaa fuudhanii, dilii isaanii fuudhee isarratti darbee ibidda darba. Haya, gaafa qiyaamaati nama akka malee goota. Ni miite, ni arrabsite, akka malee goote. Gaafa qiyaamaa uumaan qabdu. Maal godharree? In kaana lahu amalun saalih, dhaggeeffadhu bakka tana qajeellotti. In kaana lahu amalun saalih, yaa jara keenya. In kaana. Sigalee? United Oromiyaa maal jette? Akkamati? Waan jee duuba, in kaana, laaladhu. In kaana lahu amalun saalih, yoo dalagaa gaarii qabaate gurbaan akkana nama arrabsu kun, akka maletti arrabee arrabaan nama waraanu kun, gaafa qiyaamaa nama arrabsee mire, odoo qiyaamaan san hin geenye, bikka diinaaraa fi diiraamninii fi doolaarrinii fi waa takka hin jirre, maallaqa kannee maallaqaan gartee maallaqa kannetee jannata seenuu hin dandeessu, qulla dhufte fiifuyi, yoo waa takka hin qabaanne maal taata gaafa qiyaamaalee? In kaana lahu amalu saalih, dalagaa gaarii yoo qabaate, ukhiza minhu biqadri mazlamatii, qiyaasa ittiin inni zallameeni. Gaafa kan akkana akkana kuno 2025 akkana naan jee, 24 illee akkana naan jee, yaa Rabbi, kuno katabamtee jirti siinuu, kuno gaafa kana akkana naan jee. Hayee, qiyaasatti waan 25 siin jees, kuno 25 tis, 2025 is 24 is irraa naa fuudha. Qiyaasatti irraa sii fuudhan, salaata keetirraa kannaniif, soomana keetirraa qicaniif jechuu. Dhiiga gannaquus, arrabaan nama arrabsuus, horii namaa nyaatuus, sigalee kulli jechuu. Wa in lam takun lahu hasanaatun, yoo gartee hasanaarraa fuudhan yoo hin qabaanne hoo, ukhidha min sayyi'aati saahibihi, dilii gurbaa sanii fuudhaniiti, fahumila alayhi, irra fe'an. Subhaanallah. Yoo gurbaan kun hasanaa gaarii hin qabaanne, gurbaa inni zallame san dilii isaa fuudhanii sirra kaayan. Sa gaafa qiyaamaa dilii namaatii yaana mooteenyaa yaana? Billaa aleek, yaa jara keenya, mee 2026 tun kunoo borufa seenuu deemti jaanii, mee gartee 25 tana waan jennen beeynu, dilii teenya Rabbi nu haa araaramu. Egaa jara keenya, mee 25 tanaa wayyamoo 26 turra hammaataa? Wallaahu alam, Rabbi haa beeku. 24 fi 26, 24 fi 25 kamtu irra hamaa? Atuu ni beeyta amma. Waan goonu waan dubbannu mee jecha keenya miizaana irraa haa keenyu. An hadiisuma kana gadi hin lakkisinaa. Mee hadiisa kana seef godha. Hadiisan boodarra si fide kana. Waan jee Rasuulul Islaami yaa ummata kiyya odoo guyyaan qiyaamaan dhiyaanne nama miitan ka naamusa isaa akka malee gootan ka dhiiga isaa gannayxan ka miidhaa akka malee irra gaggeesstan odoo gartee diinaaraa fi dirhamni hin jirre guyyaa qiyaamaa odoo doolaa guyyaa doolaarri hin jirre guyyaa maallaqni hin jirre san duratti gartee waan dhiifama gaafadhaa irraa qulqullaawaa yoo gaarii yoo san diddanii kasit duutan hasanaa teessanirraa fuudhanii qicaniif qadrii gartee isin gartee isa miitaniin yoo hasanaa san hin qabaanne gaarii hin qabaanne salaatni hin jirre soomanni hin jirre kheyri nu daleeynu hin jirre kheyri naaf dalagu jiru tamtu jira yaa obboleesso kunoo sharrii namuma arrabsuudha yoommoo gartee gaariin wanni hasanaan hin jirre ukhidha min sayyi'aati saahibi hada namticha nuti miine san dilii isaa fuudhanii nurra fe'an alaa saa'a maa yadiruun aboo badiin isaan gartee firra fe'anii deeman yaa buleessoo dilii teenyarra dilii biraan dilii nama biraallee dilii filoora keenyaallee jechuu bar Wallahi hadiisni kun akka malee na sodaachise. Akka malee nama sodaachisa. Akka malee nama yaachisa. Nama yaachisa hadiisni kun. Wallahi hadiisa kana jabeessi qacoollotti. Gizee waa dubbachuu feete hadiisa kanaan mizaana godhi. Wallahi yaa jara keenya. Rabbi arraba keenya kana rabbi haa tiisu. Namni abbaan fedhe malaayikaan hin jiru. Abbaan fedhe ni dogongora. Abbaan fedhe ni dogongora. Namni dogongore ni jira? Hin jiru obboleessoo ilma namaa ta'e. Namni dogongore hin jiru. Sigalu jira. Tanaafuu rabbi nu haa gargaaru, rabbi nu haa sattaru, dubbi nama yaachifti. Insha Allah warra hadiisa kana gartee amata haaree as deemu kanatti firraa yaa obboleesso diliin teenya taanu ahsaahullah wa nasuu san akka nuti hin taane rabbiin waliin nuu qabee nuti immoo irraanfanne dilii teenya ta amma duraa jechuudha. Ta nama goone. Tanaafuu gartee warra eeggatu warra tiifatu arraba keenya tiifatu illee rabbi nu haa godhu. Jazaakumullah kheer jazaa baarakallah fiikum. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Jabaadhaa insha Allah warra kheyrii dalagatu rabbi nu haa godhu. Guyyaa rabbiin gartee ruuhii nu keessaa baasuus hin beeynu. Akkasii baarakallah fiikum.